Kana eegi na eegi kana obsi na obsi Sumayya wanni isiin goote sun itti kennuun ni danda'ama. Namitti isani kennitee birrii san nyaatamuun ni mala. Garuu warra miidiyaa maaliin amansiista? Ragaadhaan amansiista. Isinii galee yaadni kiyya. Akka sirnaatti amma yoo laalle eega ragaa hin qabaanne erga dubbii san bakkaan hin geenne namichuma san bira jira jechaadha dubbii. Kana yoo jedhu haqa rabbitu beekaa wayita san jarjartee lafan beektu sharaftee namitti isanitti rakkabdee dallaalli yoo birrii harkaa gayate asin deebisu kasaaruu ni dandeessi. Namittiin sun amma gara tokkoon wakkatti gara tokkoon ammoo tikeenni muramee jette jecha. Sanamma ganda keessa deemnee ragaa san qulqulleessaa ooluu irraa yoo dubbima kana araarsinee dubbiin hin mul'atti adda deemne hoo yoo sumee yoo kakatteetti kennetti kakattu yoo dhiiftellee haa dhiiftu kanumarratti yoo araara goone hoo kanaan maaltu jira Mubaarak wannan as jiruuf waan dubbatuu qabu wayitu jira laala tokkoffaa irratti ani gaafa san kanan dhufu Mubaarakii fi abbaan manaa kiyya wal beekanii isatu na fide kinooyi 180 nan dhufe tokkoodha ani sababbii isaan walitti faamilii ta'aniif gatii sanaan si fide naan jedhan warri Mubaarakii waliin beeku ani warri isaanii wal na barsiise jechuudha. Tokko lammaffaa irratti abbaan manaa kiyya Kaayiroo dhufuudhaaf Mubaarakitti fakkeenya doolaara 800 moo 900 kennee ture. Viizaan inni biyya jiru sun dafee bahuu fi dide. Kaza Mubarakin achi baasina ergee Mubarak birrii san fuudhee doolaara 800 moo 900 sa'aatuma sana jechuudha. Arabatti kenninaan birriin suni kan Arabni fudhate sun kan Mubarakumti kun itti kenne Arabni deebisuu dide fakkeenya. Sababbii abbaan manaa kiyya viizaa jalqaba achirraa argate. Mubarakin bakka kanatti fidin jenne la'innahu Mubarak Arabaa kaffalee raayee sa'aatii sanatti jechuudha. Siigalee anamma abbaa manaa kiyyatti kenne malee anaa miti. Maaliif abbaa irratti dubbachuu wayya waan ta'eef jechuudha. Akka fakkeenyatti hin kaase malee Mubarak badii qaba isin jechuuf nuti asuma irratti immoo waan hubattan keessatti. Kanaaf inni yeroo sanan fakkeenya abbaa manaa kiyya achiillee viizaa kennee asiillee Masriidha akka dhufuufi kan dura dhufeef viizaan dura dhufeef akka dhufuu barbaadeen. Kaza Mubarakittis doolaara 900 ergee viizaa na ergee dheeni achiillee viizaa kennate imbaasin achi daftee viizaa dura baaste fenna Mubarak dura na baheera na ergennaani Arabatti kennee siniin jira waan Arabni kenne moo deebisuu hin danda'an jedhe Mubarakin abbaan kanum ani moo kanan ittiin dhufe sa'aatii san keessatti qarshii Itoophiyaa waa'ee keetiitii miti sume dubbii akkanatti sa'aatii sanitti 60,000 70,000 warra jettaniifan deebitanii kennaara waan deemnee jiran bakka irra geenyee jira bar tikeetaan maallaqa kannee itti mureedha eenyu biraa tikeenni murameedha maalleeyni eessa dabaree qofa intalti ani nyaanne jechuutti asliidhaanis tikeenni murame jechuutti waan biraaf boodan deebina tikeeta muree jetti ergeef jetti isin footi feekii amartittiin itti ergite feetu feekii itti argitu naan ergamne ergee booda kakuu booda dhaggeeffadha maalleeynis laa akka fadhan numa deebi'a waan jedhe tikeetaan itti muree jira muramee fudhatte birrii intalaaf hin kannine qaama isiin waajjira oofisa bira nu geessitee murreetti akkaawuntiin akkanittiin erge amartittiin murame jetti sumeeyyaallee murameetti sumeeyyaan sumeeyyaa taaniif erge jetti waliigallee tikeenni murame san mee eessa jira intala san gaafatanii tikeetaan murtanii maallaqa sitti kannite moo warra kamii kannite takkittan yoo irraa gaafattan dubbiin nurraa salphatti dhaggeeffadha. Achi booda tikeeta erge hin ergine sumeeyyaa yoo naan ergine kan dhugaatii feekii tikeenni kana fakkaata ajansiisan fakkaata ajansiisaan nutti fiduu miti. Achi booda ergee fi yoo itti isiin naan ergine jette ni kakachiifna birrii isii ni kafalla allaqee sumeeyyaa bira hin nanne hin nyaanne jechuudha qaama gartee wayii geessite birriin qaama biraa bira jirti aggusta biraatti achi deemnaa jechuudha intalarraa nu dhugoomsuu callaatu hafe. Waliigallee intalaan akkana sumeeyyaa tashooma sumeeyyaa tani beeyta tikeeta wayii tokko gartee sumeeyyaa intala maqaa akkana yoo maqaa baasa boraani beeytanii bi tikeenni san murame atiin nyaate moo gartee hin nyaanneedha birrii san intalli san hin dhufne gartee birrii san waan ni gaafachaa jirani jidduu tan nu dhugoomsi tikeenni murame nuun jette tikeenni san eenyu siin mure moo qaama biraatiin mure meeqaan murtanii akkaawuntii kamitti birrii sumeeyyaan tasfaayee sin irratti ergite intala tana gaafadha allaqee. Kan makaran salpaan ani kan inti arku jiru yaada yookaan kabbaa kiyyaa anan kanatti dhufeen kasit dhufee feetu miliyoona koo feetu bilaashi kooti. Bilbilicha akkamii facaatu bilbilaarta bilbilicha. Hanga gizeen bilbile dura. Waan jettuun asliin haasofsiisu asliin haasofsiisu.
Asli takanu ana kaleessa deebisa anu isinu afin deebisa ture bilaa jobtaar si tammale isin hundinuu yubeeta. Ati nama deebisa muremi. Tiketa kan muremi tati. Isin illallatu bara mubarako abshiru. Ajanda biraa feetu bilaashitti si fidi feetu miliyoona fidi sanokee. Birri kuma Lakki waa'ee isii fiduu isin hin jenne baran wachuun deebisa kanaa isiniif deebisa jee ture bas isinitti dawwala namittitti. Akkanumatti isin hundinuu sa'aatii olii gubuu jirtan malee deebisaan raqamni kan waamii jaaloo. شوفت انا بدي تلقي تدور مغلق او غير انا ينقي فتاجت وانت في يونا نقفة غبابا لا كمالا غورا دبي غبابا دبين اكس غونا لال مچان كوني سمياني بيالا ديمو فدفته ملكوف نفي مالك ابافته سميا تصفايمو غربيه كيسات فيدو بغربيه كانت فيدو اتت مالك سن رافوته يالته كنسته سنا سميان غرسن ديبنه Maallaqa kaffaltes kaffaluu baattesi Sumayyaa Tashoomee miidhamtuudhaam. Miidhamtuudha waan ta'eef isheedhaaf furmaanni waal kan jedhu an akka abdiitti waa lama dubbadha obboleettii keenya Sumayyaa Tasfaayiitiif. Tokkoffaani waan jiru tokko lama ittee qarshiin hafoo jiraate qarshiin ammanni hafeera ammana nan deebisaa fi ammana nan kassaree or inya fudhatameera. Yoo immoo kun hin ta'u jette akkuma asliin sila jedhee minim yaaltaballaa birreellam jechuun birriin mucaan Sumayyaan kusitti ergattee in dhufne waan ta'eefi tikeetiinis hin cinne bicha maallaqni sun hin banne waan jetteef maallaqni sun badeera jettee uummata kana fuulduratti akka seera shari'aattis kakattee haqa kee baafatta. Sana booda immoo yaadni kiyya kan biraa obboleettii keenya kana Sumayyaa Amboo yaada see gaafannee haqa ishee dhabuun qabdu waan ta'eef an ofumarraa jalqabeen waan humna keenya sappoorti gooneeni karoora sii kana akka itti fufattu gochuun dirqama. Sana ta'uu baannaan waa'ee ofii akkatti ofii deemte yookaan akka maallaqatti baaste dubbataa deemne yoo ta'e as buluu keenya malee waa tokko inni furmaanni biraa waan dhufu jiru. Kan biraan tikeettiin yoo murames tikeettii maallaqni hin deebi'aatti hin beekan peenaalitiin irraa cite kan biyya kaayiroo kana garuu hoo beektan nutti himaa tikeettiin yoo citellee kan peenaalitiin irraa muramee warra murate sanaaf ni deebi'a. Kan biraan akkuma asliin sila jedhee waggaa meeqa duraa viizaa amma namtichi dhufee arrive godhutti qarshiin hin kaffalamu jedhee jira. Kanas immoo kan hunda dudduuba deemnee dubbataa deemurra maallaqni kun maallaqa baay'ee xiqqaadha. Kanaaf Sumayya dubbiinuu gabaabsee haqa jiru nutti himi nan kakadhaa haqa birrii isheen natti ergite hunda ispeend godheeroo jette nu kakadhu sana booda obboleettii keenya kana immoo waan sappoorti gochuu ni qabnu jiraate sappoorti goonee ajandaa kana cufan. Kun yaada kiyya. Kanuma karaan bareedaa. Hayyeetaa tokko irratti ani nin kakadha. Wanti tokko dumbulloon takka birriin dhibbi takka yoo akaawuntiitti irratti birrii sanarra hafte annin kakadha tokko lammaffaa irratti dammoo intala kana yeroo sana biyya kana fiduu kana yaale dalagaa dalaguu osoo hin taane ofii kiyyaafuu reefu lukaan biyya kana seena kuduraa dukkaanuma kuduraatu hin beeku sa'aatii sanatti fakkeenya waan barbaade yoo jiraate Mubaarakii beeka mucaa wayii jechuudha isatu manatti naaf ergisiisa waan akka qarshii manaa iyyuu jechuudha. Ofii kiyya bakka hin beeku tokko iyyuu hin jiru namni hin beeku tokko iyyuu hin jiru as keessatti jechuudha. Nulachuu nu kakachiisa. Ishiillee kakachiisa. Asli mee waa dabaluu yaada abdii san irratti ana waluma jedhanillee dubbii kana. Dubbiin kun furmaata malee ni qabu. Sumayyaan jecha qarshii hagana sharafee itti kennee jettee yoo kakattee akka uummanni amanu itti kakattee sokke. Yoo san hin taane jiddumatti araarsuu malee falli tokko iyyuu hin jiru. Namni sun community keenya keessa hin jiru yookiin Oromoo miti. Osoo Oromoo ta'ee finnee akkanumatti nu wajjin taa'ee dhugaa baasnee yoo isa harka iyyuu rakkoon jiraate xumurra. Nama san amma so'innee argachuu hin dandeenyu. Akkuma dura isiniin jedhe sirni Sumayyaa Tasfaayee bira jira. Haqa isaa ammoo isitu addaan baasa. Sirni akkamitti bira jira? Yookiin waan itti seente san galmaan gahu. Yoo galmaan gahu dadhabde ragaa harka qabaachuudha. Bakka kanan ta'initti wanti namaan jedhanii nama amansiisan tokkollee hin jiru. Amma dubbii magabaabaa. Eebbisaa kiyya sirran beeku asli sirran beeku garuu dhiifama isheen nu gabaabsite dhiifama eebbo dhiifama. Isheen nu gabaabsite Sumayyaan jechuu erga isheen nu gabaabsite maallaqni obboleettiin keenya kunii Sumayyaa Amboo kanaan natti fidde birriin tokko narratti nafne jettee quraanaan akka kattu birriin tokko dhimma kanaaf isheen natti ergattee akkaawuntii koo irratti tun taane na bira itti hin hafne jettee akka kattu. Sumayyaa Amboo immoo dhagaye isaa koo haqiidha miti isaa koo. Sumayyaa Amboo haqiyoo ta'e jedhe asirratti gaala waan tokko mucaan kun bro Sumayyaa Amboo wanni isheen kakattuuf hin jiru dhugaa.
Maali beeta? Ya, gaaffii tokkoon qaba kakaabiratuun gahin. Okay. Kakaabiratuun gahin gaaffii nan qabu. Sumayyaa kana biratti birriin isii nyaattee dhiiftee miti baramma. Namni biraa isaa nyaatu karaa siitiin, gowwomsi isaa nyaatu karaa siitiin. Garuu badiin eenyuun bira jiraadha. Badiin Sumayyaa bira hin jiru moo jiraadha amma gaaffiin kan koo. Birriin kun nyaatamee hin nyaatamin. Isii bira jiraatee isiin hin nyaatin namni qaamni bira haa nyaatu. Garuu badiin kun eenyuun bira jira dura kan jedhutu adda baafanne yoo. Sanbooda gara kakaatti kan deebiin. Yeroo Badiin lamaan bira akkatti jiru badiin lamaan bira jira dhageeffadha. Sumayyaan tuni ifidensii tokkoffaa biyya kanaafuu haarawaa nama isii fide gaggaafatu abbaa mana hiisanuu dhiiftee hiriyyaa ofii kaatee alagarraan fiduu yaaluun tokkoffaan badiidha jiran. Dhugaadha. Lama mucaan kun kan isii fide kuni ganda abbaa isiiti. Yeroo san waliin beeknu Qoy minut godha dhugaa inaata. ani tawaawaqim yaanne. Qoy. Shigire lamaa kunoo wannoon nyaataa fi birrii mana na ergaa ture jettee bar. Dubbiin waan Deewee erga birrii na Qoy barbaachisa. infixadha. Isaan yoo taawwaquu baatte nuu miidiyaa irra nu beeyta. Dubaay teettee bar uffata aadaa nu ergaa turte. Sinigalee miti. Hiriyyaa ofii nama karaa tokko hojii deeman hojii nyaatanii hojii dhugan dabarsitee osoo Oromoon kumaataman as keessa jiru biyya doktorri bulchaa jiranitti alagatti hiriyyaa ofii kennuun badiidha jiran. Badiin badiidha tokko kabirrii itti deebina. Osoo lubbullee taate tokkollee keessaa baafatanii haganuma jechuu bar. Asaallifaa saxxachi no mibbalo ba Amaarinya. Kabbaan nigiggiru no Amaariffan beeytanii himalee rakkoon keessan. Akkuma namittiin yetaballaa birrii yeellamnaan jennaan hiikkaa wallaaltan kan. Tokko kun badii asii qaba. Badii lammaffaa tanatti mul'atu dubbadhaan abbaan fedhatti aduu danda'a. Badii lammaffaa birrii kennitee miti sigalee miti isinigalee mi waan kana boru dhufa jettellee hiyyaanne hiriyyaadha ifidensii harkatti hin qabne harjalaa badu yoo san qabaateyyuu haa badu ammatti hin qabdu waan ta'eef argitee wanni kun hundi kan namni hundi gara isii qalbii deebiseef maali tikkeettii dhabde. Badiin Sumayyaa ta'anii immoo maalinni osoo imala deemaa jirtu keezii jaalalaa keessa seentee jidduu bultii kenna keessaa bahi jedhanii Sumayyaan. Amma wallollaan hin hojjetamne ta'e malee gaafsan namitti illee maal jette jidduun gaa'ila keessa jaalala keessa seentee hafteedha. Fiizaa tasartuwal Sumayyaan natti himteerti fiizaa tikkeetii murreefiirra almaxaan biraan lachiliyyuu ta'a. Gin yetaballaa birrii yeellamnaan jette. Kana jechuun mucayyoon osoo kaayiroo dhufu hedduu jidduun nama biyya Arabaa kana ture jidduun jana itti ho'ee jaalala keessa seentee kaayiroo hafte. Hafiitiin sababni waa'ee fiqiriiti. Tunillee karaa hafte tunillee evidensii fiddee harkatti hin qabanne badiin Sumayyaa bira lama jira taan bira takka jira. Kanaaf walitti araarsinee jidduma kanatti kakachiisuu baatanii ijoolleen tunillee ijoollee dubartiiti. Nama reef ganaa lafaa ol dhufaaru akkanumatti araarsanii taaqa dhabde yoo nullee walitti daddarbinee fi yoo walitti aarsee natti tola yoo kakachiiftanillee natti tola. Ana yoo kakachiisame birrii ishee kana guutuu nan dabarsaaf. Akkanaaf kakattuun fedha. Bas kalaas. Nulachuyyuu jechuudha. Isin maaliif kakatti amma fakkeenyaaf? Amma fakkeenyaaf isheen Ni kakattiisa waan kana natti ergamne. Sumayyaan kunoo itti ergee silkiin jalaa formaat ta'ee jedhaa jirtiimi. Okay. Natti Waa ergine takka waraqammaan natti ergame tokko fi dafti Kun ergine waa takkaan ilaal yeroo sana hedduun kadhachaa ture ani waa takka intala kanarra kijiban kenne. Natti sin ergineette waa hundarratti naaf haa kakattu anis nin kakadhaa fi birrii sannan dabarsaafan. No problem. Warri modiitaraa Sumayyaa amboo deebisa. Karaan gabaabaan kanaayyuu. Homaa waraqama tokko waan fiizaa kiyya wal qabatu natti erginee jette Sumayyaa yoo birrii isii kafaltee karaan gabaabaa Sumayyaan kakatuun barbaadu birrii kafalteen kakatu waa birrii kafalteen kakachiifnu Sumayyaa tasfaa'e. Qulqullummaa kiyyaaf nin kakadhalaa rakkoon qabu nin kakadhaan. Rakkoo miti. Sumayyaa amboo deebisa warri modiitaraa.